jawwaala kanaan mataa kanaatu gara nagalutti hirati as keessa raqama isiidha baafadhu maqaa isiin beektaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هركفوني جرا جرتو أرهنو تتاو جرا صاحبة هي تكون نبرت ترجمة صاحبة ندو جالدو ندو لخ بجري أخيسي أكس مرة وان تنبيني والله أمو نيايادا وأيادا في سنبيني خا ديريك تلقى فردتين نتهمو دي زيو مجيت تاي أيادا شباب غافودا فدولي الله أعلم نفوسنا غاني جرتي والله خنا دوجرا تددلته أكاسي ندفعني يجبيهم أقومني جبتنا ندوبالا أميرا يترفدا يبتجرا وقولني ولدي هاسو يسيفني أكاسي تيواني نجوا في واي الدور وان سيجلسوا خنومدا خوالين برو أجرو تها أجازتي نفانا تران أمزح خيني هاتهم أبا بدرو مالي مالتاتي diraree fuutis si gaafatutti hin jira maal taatee maal yaaddu taa'ee galuftee na dubbatutti hin jirtu teesseetuma telefoona gurguru jirta maal garates keessa maal laalu jirta maaltu see jaabsiise maal wanni jira maal taatee kan yaaddu ta'u dadhaban jiruu maaltu si dadhabsiise dalagaan arta duriin gargarii duri sittuma jirtaami hay arra qofa guyyaa isaa si jabaatti jechuun guyyaa kan tokko dalagaan ammaa dandeessu لا تقولي يا سايبة ختم يو خا لكني جراتو في يعني سجراتو تاتي نتيمتي خنا نجرا وانا كنا ناتشي سيرا ودون ردبي التتس نتيبسو قبدا مالي فياتشفتي ناتشيسو قبدا هاي نجا واكنا أكمتن تيان نابتين كن هيري أكو بلياني وجراتو جرا سايبة إيجو دا هيريانا كما جاميغا كما رومونو قواسو يتجدو Riyaa gaariin gaddisa jiruu fi jireenyaati jetti akkasuma haa maaltu si yaachisati waan si yaachisu kana natti hime dadhabbii miti dadhabbii durus dalagata itti jirtaa har'a qofaa miti guyyaa isaa maaltu si dadhabsiisa akka naa jisaan jiru wallahi takka yaaddiin awaa qaime haa biroo kiyyaa yoo fuudha feetas si fuusifne ollaa keenya kanaa hedduu jira gurraatti magaalaa diimtuudha adii qofaatiin jirra malee adii itti dhugaa wayi barbaadda. Fuudha maal fuudha jireenya akkanaa irratti fuudhan an fadhuun jireenya maal irratti fuudhu sanuu fadhuutti jiru nama dhiisa biroo kiyya gurraattii gaanjaa tanaa jira as sitti qallasan si fuusifna sarraa wayyaadhaatan jimatti anjamaa miti dhugaa kiyya wanni ilma dhiiraa tokko yaachisu maalire fuudhas geessee jira tagaa namni ogguu fuudha akkanumatti oodee nama hundaatti fuula guura jechuun fuudha fayyadam beektaa namatti oodanii jira malee irratti hin oodanii biite fuudha maal fuudha jaalaltii hosi qabdes kan gaaliniiti anumatti himadhu sinfuus akka abbattis akka obboleessattis dura deeme jaalatti dubare jaalatti nama qabu jaalatti na qabu amma na qabdee jechuun na qabdee moo wajjin jirraa mere jawwaalan fuudha moo fadhu fuudha taadaas duuba wanni si yaachisu maali jaalatti hin jiru hayyee maali wanni si yaachisu moo natti haara qabda yoo natti haara qabaattes waan akkanaa teechan sitti haaree tanaaf naara si qabaa saayiba kiyya jee natti himi an saayiba keetiimi indee maal na dho'istu waan na dho'istu jira osoo sitti haara qabaadde beektaa sun dhufu duuba man dura dhiisi gaa dhiisee miti raayii rakkina ta'e baru malee akkamittiin dhiise hiriyaadhaa mi natti himtu waan na dho'istu jira waan na dho'istu jira jee takkaa yaadeen beekoni takka hin jira dhugaa indee duuba hayyee maali wanni akkatti mataa buuftee dila galgalaa mataa buuftee mataa jirta eega dhuftee dalagarraa natti hin dubbanne hogguu dhuftus hin dubbanne salaamtas hin jenne akkanumatti ol seentee teesseetuma jawwaala jirta. Salaamtaa badduraanis gizee naafate jiru salaamtaa. Si gaafadheetiin achi taa'ee si dubbadheetiin dirareefu firraa si biratti as kutee halas uumanni waan na siyaachisu kana dhugaa dubbachuuf natti fuudha feete taana wallaahi laziim sinfuusa si duuban deebani akkasuma gaanutuu fuuneetuma jiraatu jiraami jireenya akka namatti maaliif gaa fuunde yoo jaalatti si qabdes waan irraa sodaattu hin qabdu moo jaalallee ta'e dhadhiyoon tana fakkaatiraa si bulchuu jirtu santu ni heerumte moo nama jala deemte moo namaatu baadhimate maal egaa habiibatii ta'e san dhadhiyoon tanatti taasisu taasisiin jecha kaatiraa bultusan jaalalti so qofaa miti nama hunda akkana gootee hunda jiraa akkanatti amma deddeemu kana hafayyaa fakkaatu kana agartee hundumaa okkolchiifte ilmi dhiiraa gaa
waamee qobsasi waan jira rakkina jiru natti simi akkasii maaltu si achisu jirame ciisuudha ciiftee maal gootare zim jettee akkanumatti waan jira kana bas na dhoysitee moo duraan nan dhoysitu kaasilaa dur na dhoysuu turtee akkana bas amalli kee kana ta'uu baate maal irraan si gaafadhanu bashaashtee qofoltee taphattee waan jira hunda natti himtee rakkina keetis natti ibsitaami san waan ta'eef har'a immoo guyyaa keessaa guyyaa amalli kee na jijjiirame an saayiba keeti waan taateef ni yaaddare maaltu isa akkana godhee maaltu jira khalaas gaa namni maatii qabaa maatirraa laltaa rakkinni yoo maatii dhufes sittis dhufee akkasuma gaa yoo hara saniin jiraattes wal bira jirra waan taateef waan jiru natti himire takka kana adaramalla duuba wanni si yaachisu maali bara yaadu matee to'anaa nama kuban qaba summaa jijjiiroo akkam natti himime waan si yaachisu takka ni yaachisu jiru akkuma zimbaloo yaadu jirta khalaas bara gizeen dadhabe duraanis akkana maranii beektan gizeen dadhabbii biroo kiyya akkana miti kaa duraan qofollee taphannee haasofnee waliin khalaas waan jira hunda walitti himnee jechuu waliin deemaa turreemi amma bara daatan fayyadamu jira malee nama haasofna gana haasofnaan ganaa yoo haasofne amma daatan fayyadamu jira daataa maal irraa fayyadamtaree telefoona lafa kaayiti natti haasaree kan si gaafatu jiru namaami bara waan sitti haasofsan maal isin jimee waan natti haasoytu immoo waan jira hunda natti haasoytaree waan sitti mul'atu kana waan akkasii mul'atee si yaachisu kana natti yoomite akkamsi fakkaata nan dhoysiniiti duuba hayyee yaadda kee natti himatu ditte maali edallee si olaayina kana dilaas akkasitti fayyadamu sin agarree arrallee akkuma fayyadamaan jirtu waan biraan laalu jirta duraan gaa jaalallee qabdanii dubbiftaa ture gurra seentee hojiin kofaltee taphatta akkasuma na wajjillee bashaashta maali siinoo eessa dhabamte jidduu kana isii dubbisuun dhageenye guukaanga ni yaamtaa baluuti iyya maarreeti jettaanii maali eessa dhabamte hin jirtu moo akkam isin hangalleeran shakkii yaanii tana faana keessa wanneen akkasi gaafadhee haasawa sitti dheeradheef waan biraatii miti yoo isiinis gaa namni tokko akkuma gammachuun jiru gaddinis jira walitti yoo muufattanis gaa akkasuma araara jiraami no daadara yeroo walitti muufataa mara isiin agarra amma sabana teetiin jiraatu jiraami eessa huttee daadara jirtu baatan sana raadiyoo yoome as guyyaa meeqa geessa mata isitti dhiibnee teenyumaa ta'e jireenya mataa naa ta'e isiitti itti dhiibna akkanumatti itti hin dhiibnu re jaalalleeteetiimi saayibateetiimi bika waa meeqaa dhaabbattiimi eessa dhabamte daadarraa maaltu dhabamsiisa duraan saa 24 irraan buutu jaalalli online irraa kun barbaadu keessumaa akka gartee istooriidhaa sanii saa 24 akkasila Allah ta'uun qabu malee nagarree eessatti isaan jira isiin maaltu isii dhabamsiise kooyi Mungkin orang berudah soalnya era tuh berre, era ada bom teh sana rakyat semanin gak ada. namni olaayinuu kun beeytaa halkan sitti haasaa buleetuma borumtiifaa kutti biraa abbaa jala qaanii akkasii maali yoo maal taate jaalallee ergattee si dhiifte moo akkanumatti irraa dhabamte moo gaafirraa akka ijoollee zabanaa san si goote moo Akkasumas nangoone nagin jirtu bakka agar. duuba ayyee hin gaafattu ati itti dawwaltee inti saalaa jiraame jawwaala harkaatiin dawwaltee hin gaafattu Jalalammaa tanaafin rasidi gutadhee fagoo sanii dawwala. jaalalammaati bari jaalaltee tanumaa ta'urra duris Ana soo inuma jireenya jaalaltee ammaaf kanaan qabdu jaalalti numaa amma irra mi'ooytii walaa gartee yaada wal dabarfattee ifi ilaallattee tafeete tasiif taate fuutu jaalalti wallaa amma irra mi'ooytii dhugaa dubbachuuf intis zabanuma kana isa fuuneemi amma siif akkasiin anammoo osoo gaafa warra gaafa dursan ta'e natti tolu jira dhigee. gaafa sitti deebitee gaafa isaanii hojjisi goone moo Osoo warra dursan ta'e. Bisa warri gaafa see kunis biyya uffatee jiraati ati amma nama jiraatu si wayyaa isaa bayi Wallaahi nama waan taane. wallahi ni batiin gabure CVC wal barsiiseemi Walirree barruu ta'a akkata jiraama irraa dhiisee. haadaas duuba hoo maali meenatti
nagarree barasi maana sitti mara waa'ee isii osoo isiin online irra irratti waa'ee isiitiin siimuu danda'ame online irra hin jirtu. Hala isii online irra badde kanas yaachisu jirare. Miti. Online bara torbaan geessu jirti gara badde. Halas gaabire. Egaa jechuun wajjuma jirraa mire har'a jechuun har'a dadhabbii waan jira malee online torbaan geessu torbaan kana haasa'u gootee. Siyaasa ona garri dhufnaan numa raftaa akkuma duratti haamilee sin qabdu. Halas gaafamatti yaadde maaliif maaltu itti dhagahame yaada ijoof anilleen si gaafadhe. Gaa guutaan nama fa'aa wajjii jira namarratti gaa wanta naman gaafatanii saniif warra qofatti gaa waliin eega baani. Natti himuu qabda kaa. Takkan taana. Wayi. Siisan agarree gaafa isin irratti deebitetti rakkina siisin. Gaafa isin deebite moo? Gaafa isin deebitetti maal goona duuba suma fuusifna. Fuudhumaa akka namni fuudhee wajjin jiraatu jiran. Eegaa maali foonii salphaadhaa nuti numa jiraatu ittiin jiru namni sodaatteeti. Manuu fuudhuna fakkaatu hin jiru. Maali? Maaltu godhamu? Onnee tanaa dimdimsi jaani sodaatte si hollachiisa saa. Fuudhaan sodaadhu ammoo fuudhumaa hin barbaadinu. Duuba akkamsi goona? Jechuun nama dhugaa yoo argatte fuutaan amma jireenya ammaa irraa irratti nama osoo hin beekne jechuudha. Nama wallaan irraa wal bartee akkanatti bultii wal nu barsiiftee naafis illee hedduun dubbisee minillee wallaahi nama dhugaati. Nama hedduullee si jaalatu siifillee hedduu bakka guddaa siif kennu wallaahi hedduus nas taasina goote nu miyyoon. Beena garuu gammaan tanaa agarra. Barbaade yookaan harkama isii si'aanu. Numan barbaadaa lambara isin akhanni kanaaf dawwalee fida. Waan hin jehuun naaf beekaa miree haadha qiyyan moo beekaa waan hin sitti simu. Atuma yoo manta haara sirraa fudhadhaatii bootaan ta'ee deebitaa. Bootaati jan hin deebi'aa silattoo sin bulu taa'oo hin bula. Numan ciisaa guyyaa haadha qeenatti himte sibiraan kaasii ni rafta. Bakka yaada takkan qabu nama yaada qabutu waa sitti himamira yaada takkan qabu. Yaaduma tokkoomu awwamaa taphatase. Ayyee waa'ee sirraa na gaafachuu jirta mammaan tana maal taatedha. Waa'ee sirraa si gaafatutti hin jira. Yaada kee kana natti himuutitte turre akkanumatti si qoratu jira bara saamee kan si qoratu jira sirra ture. Akkasii iffee mataaf dhukkubsitee nalleef hin dhukkubsiniiti. Dhugaa jirtu natti himu fuudha yoo feete yoo isiin ta'inis gartee yoo isiin kabiraa argattee kutte. Carraadha sun nasiibaa fi maalitti ni naafan jen. Carraa fi nasiibatti ni naafan jen akkuma jaame filataan abbaadha murteessaan carraadha jeniimi. Akkasitti yoo isiin kuttes tabiraa malaanaa meeqaa jira bareenni. Akkasitti si fuuna. Jechuun nama jaalattuu fi foon beektaa walitti hin dhufu wayite. Nama jaalattu sana ammoo bakka namni si buusuun hin ta'u. Hin ta'u dhugaadha. Jaalatti jaalalaan malee hin jijjiiramtu. Ammoo isin amma nama wajjin jiruutu wal fuudha. Gadeessa. Kana dura naan jettee turte beekte. Maal siin jette isin? Wal fuunaa jettee fuudha irraan gabaree ammaan. Isin eega wal fuunaa jetteeti maa sodaattare? Fuudha akkanumatti lafaa haatee fuutan. Akkanuma lafaa haatee fuutaa maal gootatu? Akkamiin fuutare? Osuma itti ijaadin fuutee gaafa fuute. Itti yaade gaatti yaannaan akka sararri iyyaan areen. Yoo itti yaadde malee akkamiin fuudhaa ogeessa? Akkasi gara isiin amma ol fuunaa achi jirti. San booda guyyaa lamarra wajjin haasofne. Itti yaadnee maal itti yaaddaree wal fuunaa innaan gaa waliigaltee ta'e isani suni waliigalteen gaa jaalalaa mi jaalalarra murtooyta waan ta'eef waantinu na fuudhe innaan maal goota? Fuudhuu qabdaree dhiiftee aga isiin kalaas si dhiiftee akka wayaa dhumee darbanis si dhiiftee qabiraa jala kuttu feeta. Jaalatti jiran yoo jaalala dhugaa naa qabattee jechuun hagana hin jenne hiitiin. Jaalala dhugaa naa qabattee. Ana fuudhaa sakkanoocha ijjee fuudhuun fedhudha. Ubriin tun ni deemtee hin dhageenye waan raayyaan jiru ubriin ni deemtee qabdee hin dhaabtuu jeerkaanii. Deemtu malee maal. Saniifuu yeroo ta'etti fayyadamuu qabda malee yeroon sitti akka fayyadamuu hagana achi gaafa baafta. Bara sen fuudhuun jennee naan isin. Sen fuudhuun jennee naan. Obsiin jeena haganan je'een san diddee fi hin dinne daawwatan baaban san booda guyyaa lama qofa wajjin haasofne shaba haraa dabamte. Duuba saniif amma akkam godhuudha? Kam godha? Jechi akkam goonaan akkam gaafii dhagaa duuba isii eeynamoo ni barbaannamoo
nama online irratti egaa bakka itti barbaadan hin qabdu lambara isiitiin dawwallee barbaannamoo biraatis gaamalaanaa cabsiin haadha filannaa keetti sun cabsiin haadha isaa jira cabsii siifin dhagafaay buleessa cabsii cal jettee kanaa dhaqee kalas siifin dhaga tafeetu natti himaddu tanfa dhoori siidha isii moo yoo isin hin jiraanne hore inni isa jechuun nagaa nama akka bakka isii sadhaa sanaa bu'uura argadhu akkamatti jaljeeraman bara isiin dhabamte jennu nama fuudha isiin sun akkam gootare jechuun isiin sun maaliif akka deemtee fi osoo daatarra raattee gartee na jala hafi naan jette jalaan hafaa ammoo daatarra hin jirtu akkamatti gaa cabsiidhaan itti dimbaatu. Ayyee duuba eega isii malee hin fedhu jette egaa isii malee hin feetu mi takka baran fadhuu jee isii siifin naree barbaanne isa bitte nan fida lambara isiin kan raqama isii lakkoofsa isiin fida natti himi. Wallahi irraa eegee wanti isii barbaadetti raqama isiitiin raqamaan irra dawwaltee fidda jechuudha. Kan hin fida. Raadiyis gaafa. Rakkina isiin baddeef gaafadheetin hayi wal jaalattaa turtanii moo jaalala sobaati jaalala dhugaatiimi. Yoo barbaadee dawwalee fi naaf fidare. Dawwalli jawwaala kana mataa kanaatu gara nagalutti jirati. As keessa raqama isiidha baafadhu. Maqaa isiin beektaan. Nin beekaati natti himire. Maqaa isiin beektaan garuu. Nin beeka. Akkana raqama isii boruudha isiin beektame. Bakka as keessa baafadhu mataa kana gara nagalu jira shaaran fuudhee. Eessatti deemtaa mitaa irree hojii dawwallee amma gaafanna. Inni fanjeera. Dawwaliif. Laa kottu ammas itti deebitanii dhagaa. Waan raadiyis gaa. Egaa akkuma beekamu kunoo natti himuu dideeti kutee akkasii wallaa waan isa achisa hedduu na achisa saayiba kiyyaa hiriyaa kiyya si nama hedduu kabajuu hedduu jaaladhu si waa hedduu hojii dabarsine akkasii kunoo mataan nawwaa shaawuriin galee si deebijee kutee akkasii dheerattee jirti asuma irratti dhaabna.